Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube marti keessan siniin jecha Qiddoo YouTube subscribe like gochuun jajjabeessaa. Egaa obboleettii Ruutaa akkasumallee armeen ishee yeroota darbanii fi homaa isheetti hin dubbanne aboqottoo harrafattu jennee calluma jenneetu jirra. Garuummoo akka qalbii fakkeessinee gaa'elokkoo akkana miti akkanaaf akkana ni jennaani. Har'a garuu waan tokko isheedhaan jechuu barbaanna. Gaa'ela keessatti bu'aa bayii guddaatu jira ni beekna. Isaanii immoo daa'imummaa dhaqanii akkana isaan godhu hin beekne maal akka ta'e gaa'elli yoo jedhan egaa dubbataniitu ni jiru jechuudha. Nuti adda ba'uu isaanii hin jaalannu. Dhallis abbaa malee akka guddatus hin barbaannu. Lachan isaaniiyyuu balleessaniiru, balleessaa ni qabu. Obboleettiin kiyyaa Ruutaan immoo baay'ee gara laafettiidha. Garuu immoo xiiqii qabdi. Anarraayii gara isheetti darbe ni fakkaata. Haa ta'uyyuu malee yeroo baay'ee dhiifama gaafateetoo ture Abiraam jilbeeffate. Ishiin immoo dhiifama sanaan fudhachuu hin barbaanne kan jedhudha jechuudha. Nama jechuun yookiin immoo obboloota jechuun isa kanadha jechuudha. Egaa yeroota darban maaliif akka callisanii nutti agarsiisaa jiru jechuudha. Bahanii dubbachuu wallaalaniitoo miti maaliif dhala keenya yookiin immoo mucaa keenya miita jechuudha. Gaa'elli utubaadha, gaa'elli jireenyadha. Gaa'elli akka barbaadanitti itti galanii akka barbaadanitti keessaa kan bahan miti. Keessatti jireenya kan arganii, keessatti boqonnaa kan arganidha jedhanii akka dhiisanii isaanirraayyoo in ifa jechuudha. Haa ta'uyyuu malee egaa maatii Abiraam faanas haasawaa turre, obboloota faanas, abbaa ishee faanas in sirreessinaa kan jechaa jiranii. Abbaan immoo Waaqayyo na gargaara inuma sirrata akka ittiin hinaafuu kan isaan jechaatoo jiranii. Wanti baay'een ni jira gaaffii kan isheetti ta'u. Garuu immoo gaaffii sana hundumaaf immoo deebiin illaatamaa suuta jedhameetoo. Ishiinis amma baay'ee dadhabaa jirti. Yeroon ishiin deessu ga'uutti jira. Inni immoo dirqama asirratti argamuu qaba. Yeroo ishiin miixattu ilaaluu qaba. Dhugumadhaanii ishiin akkattidhaan kan ishiin dhalanaa baatte yookiin immoo kan ishiin itti dadhabdee dhalanaa kennite jechuu danda'a. Annan hamana gaa'ela isaanii dhalli kun akka walitti deebisu. Namni gaafa dhala godhatee fi gaafa dhala hin godhanne tokko miti. Dheebutu jireenya isaanii keessatti mul'ata. Gammachuutu jireenya isaanii keessatti mul'ata. Dirqama immoo hunduma caalayyuu isatu barbaachisa isaati kana keessatti kan jedhanidha jechuudha kan isaan dubbatanii. Inni kun dhugaadha. Yeroo baay'ee Ruutaan kan ishiitti dhagahame yeroo nanii garaatti baadhu maal dhabdee maal rakkattee naan jedhee guyyaa gaafa tokkitti illee hin beeku. Waa'ee mucaa na gaafatee illee hin beeku jettee dubbattee turte. Nutis immoo maaliif Abiraam waa'ee mucaa kanaa maaliif hin dubbanne itti hin amanne moo kan jedhullee kaasneetoo turre jechuudha. Isheenis egaa kana xiqqoo jechuudha kan akka ishiin garaa jabaattu yookiinis immoo rakkoo biraa inni uumee dubartoota wal jala geeddaree waan namni jedhuun dhaabbatee hin dhaggeeffatu. Yoo namni waan tokko Abiraam kuniif kanadha yoo namni jedheeni egaa baay'ee kaata jechuudha. Kennaadhuma isaa ta'uu danda'a. Nama immoo akkuma amala isaatiitti qabatanii jiraatu jechuudha. Irra caalaa kan Ruutaadhaan laphee shikaa godhee cabsee osoo dogoggora isaa tokkorraa hin deebi'in ganaa immoo dogoggora lammataa dubartii biraa fidee hanga ishiin dhaabbattee itti seerattee wajjiniin shareera jettutti jechuudha. Haa ta'uyyuu malee egaa in dhufte jechuudha. Yeroo ishiin dhuftu keessatti ishiin raftee turteen waamnotuma isaan jedhanuu ishiin gadi baatee eessa dhaquuf deemta kuullattee naanini akkana gadi ba'uun barbaadeetti gaa'ii namoota baay'ee qaxaree akka ishii waamaa jiru akka ishii waa'ee gaa'ela ishiitti gaafachaa jiranii hundumtiyyuu hin beekne argaa jirra jechuudha.
kana gidduutti nuti Ruutayyee waan tokko sitti dubbannee hin beeknu hanga har'aatti akkati arrafattuu fi akkati boqottu kan nuti barbaadaa turre. Amma garuu kan siin jechuu barbaannu maatii Abrahaam faana haasofneetoo jirra. Obboloota isaa faanas abbaa faanas abbaanis seeraan kan nutti haasawanii anis immoo Abrahaamidhaan haasofsiisee ture. Maaliif Abrahaam akkanaaf akkas goote yeroo nani jedhuuni gaabbeetu amma boo'u ka'utti dirasina gaafate haala sana deebisee isa kanaafiyyuu Ruutaa nuti ilmoo abbaa hin qabne hin barbaannu dirqamadha. Isa kanaafiyyuu Abrahaam hin dhufa abbaanis hin dhufa obboloonnis hin dhufu wanta ta'eefi wanta hundumayyuu walii gallaa waliin ni dubbanna waan sirrachuu qabu immoo in sirrata. Lachan keessanittiyuu in kaana nuti lachan keessaniyyuu balleessitaniittu maalummaa gaa'ilaa immoo siniif hin galle. Gaa'ila keessatti waan baay'eetu jira bu'aa baay'eetu jira. Tokko yoo haaree tokko qabbanaa'uu qaba malee lachan keessaniyyuu ibidda ta'uu hin qabdanii. Isa kanaaf immoo hubannaa dhabuu keessanidha. Waliigaltee dhabuu keessan wal dhaggeeffachuu dhabuu keessanidha. Xiiqii wal qabachuu keessanidha. Atis isaan xiiqii qabatta innis in xiiqii qabata. Garuu immoo jireenya akkattidhaan miti. Kanaafiyyuu inni hin dhufa. Yeroo ati miixattu hin ilaala. Yeroo waan hundumaayyuu hin arguu qaba. Jennaani iyyee ani isa kana nan beeka. Garuu immoo waan baay'eetu ture jennaani iyyee waan baay'ee akka ta'e hin beekna. Garuu immoo hin caaluu hin feenu kanuti hin barbaannu nuti. Akkasumas immoo waan barattu baay'ee qabda gaa'ila keessatti. Nutis kunuus gorsaa jirra sitti himaa jirra jedhanii jechuudha. Ishiinis ani yaada keessan nan fudhadha yaada haadha kooti lakkiin jedhu. Garuu immoo waan baay'eetu ta'e hangana kan hin jedhamne abbaan isaa magaalaa Finfinnee dhufanii hanga waan baay'ee ta'utti kanii ishiin jette jechuudha. Dhugaa dubbachuuf jechuudha Abrahaam guyyaan inni itti dafee harka isaa keessa ishii galfachuu qabu ture yookiin immoo araarfata ishii deebisuu qabu tureyyuu guyyaa tokko guyyaa jalqaba faazariin isaa dhufanii gaafa wal gaafadhaa waan inni jedhus waan ishiin jettus waliin haasawaa jedhanii biiniin isaan qaxaree biinii kana gaafa haasawaa turan isaan haasawuu dhiisanii innomaa jechuun didee ishiin biraa deemtee otoo ishiin bochuutti itti dhaqan sanadha ture jechuudha. Gaaf sana araarfatee ifa manaa godhii si yakkeera si balleesseera dhuguma waan ati hin barbaanne sirratti taasiseera jedheeni innasuma deeffachuu qaba ture. Amma kana deemuu qabu ture. Namnis immoo amma kana waa'ee isaanii odeessuu waa'ee isaanii oliif gadi butuun hin barbaachisu ture jechuudha. Sababa sanaatiin wanti baay'een ta'eetoo jira jechuudha. Haa ta'uyyuu malee ishiin asirratti waan baay'ee hin dubbadhu jettee jirti jechuudha. Ruutaa keessa jechuudha gaaffii baay'eetu jira jechuudha. Gaaffii baay'ee hangana kan hin jedhamne hordoftoota birayyuu gaaffii baay'eetu jira isa dhugaan siin jedhee amma jaarsummaan deemaadha kan jiru. Jaarsummaan qaqqabatamaarra jira jechuudha. Isa biraan roobeel fa'ii hin hafnu waan dubbannu qabna jechaa jiru. Maatiin immoo kinoo Abrahaam hin dhufaa abbaan Abrahaam jechaa jiru malee roobeel fa'ii hin dhufu hin jenne. Egaa isaanii waa kabuu gaa'elli akka diigamudha. Isaan shukkaa fi burcuqqoo maaliif barbaadu jechuudha. Isa kanarratti nutiyyuu waa'een mucaa sanaa waa'een amaan sun akkasumallee akkamittiin maqidiin akka itti kennuu dandeessi akkamittiin immoo deebiftee immoo Ermeelaan harkaa fuudhuu akka dandeessi Ermeellaa faana immoo akkamittiin gargar ba'uu danda'u boruu maaltu ta'a kan jedhamudha jechuudha. Yeroo hammaa jechuudha. Dubartoonni yookiin immoo shamarran jechuudha wanta barbaadan sana yoo dhiirri gochuu baate yookiin immoo yoo dhiirri isaan jaallachuu baate illee garan taane gara jallinaatti yeroo isaan deeman jechuudha kan mul'achaa jiru jechuudha. Dhugumaan Ermeellaanii Abrahaamidhaan akkattidhaan dhiistee Abrahaam amma Ruutaa faana hin jiraata kan jedhu anaaf iyyuu gaaffii guddaadha jechuudha. Borummoo rakkoon biraa kan uumamne jira. Isaanii jalqaba irratti osoo Abrahaamii fi Ermeellaa teessisanii waan ishiin jettuu fi waan inni jedhu isaan lamaan iyyuu gaaffii gaafatanii sanaan booddee achi dhaqanii jedhan akka yaada kootiitti jechuudha.
egaa isaanii dhugaa dubbachuudhaaf tasgabbeessaniitoo jiru. Ani immoo ala nama keessa jiru kana keessatti duubatti waan hin deebi'us natti hin fakkaatu. Garuu immoo ishee isiniin nan jedha kan isin jettanii nan fudhadha yaada keessan jettee jechuudha. Rakkoon tokkollee hin jiru. Fuula keetti hin badiini. Insirrata wanti hundumtuu wanti insirranne hin jiru jedhaniini ishiin ilaalu malee jettee jechuudha. To'adhee ilaaleen akkamitti akka ta'u hunduma isaa adda baafadheen itti deebi'a malee ani calluma jedhee itti deebi'ee borus rakkoon biraa akka uumamu hin barbaadu jettee jechuudha. Yeroo kanatti oomtuu hin uumamu ayizoosh jedhanii ati ishee ofitti qabaayyuu kan isaan turan jechuudha. Innaa abdii guddaa qabna dhugumaanuma walitti deebi'u dhugumaanii Ruutaa fi Abrahaamii akka salphaatti adda hin baani maatii kabajamoo qabu. Isaan gidduu maaltu akka seeneen beennu malee akkasumas immoo jechuudha miidiyaa qofarraa haasa'uu osoo hin taane jechuudha amantii ofitti jabaachuudha jechuudha. Safalallee deemuudha jechuudha. Keessaayyuu Abrahaam jechuudha maaliif akka akkanatti dhaanii abbuma arge faanaa nama dabbara dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Calluma jettee akka isheen ilaaltu kan inni barbaadu ta'u nuuf hin galle haa ta'uyyuu malee bakka baay'ee namatti tola. Mucaas immoo in agarsiista innaani ani nagarsiisu hin jenne mucaan nan agarsiisa garuu otoo hin agarsiisu hin barbaadu jedheera ta'e hanga waggaa 5tti mirgan qaba jettee jechuudha. Kuni ta'uu hin qabu. Mucaasaa ilaaluudhaaf akka barbaadetti yeroo barbaade waan barbaade gochuu hin danda'a isaati barbaadetti kanii isaan jedhaniin jechuudha. Isheenis tole jettee too jirti jechuudha. Dadhabdee too jirti isa dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Guyyaan shigayeera fakkaata. Torbee lama jechaa ture mitiree warri wattaadaroonni Abrahaam isiniin jechuun jaaladha. Gooftaan qosinaa eebbisuu eebbifamaa isiniin jedha. Shalom.